Marhaba. Akkaawuntii isinii maxxansa. Sagalee irraa banaa, irraa banaa, Luqmaan. Sagalee irraa banaa, Abu Musab. Assalaamu alaikum warahmatullah. Gadi dhaabu, Rabbi gadi isa dhaaba. Hawaasni keenya wanni tokko wanni fudhatu duniyaa tanarratti ebaluma hin kassabataa banne jedha, sun dogongora. Wafaddalnaa ba'dakum alaa ba'adin firrizqi jedhe Rabbiin. Osoo sa'a 24 deemte yoo kaaliin isitti hin banin hin kajeeltu. Ebalu akkanatti dalagate, ebalumaan dalaynee miti. Famalladhiina fuddiluu biraaddii rizqihim alaa maa malakat aymanuhum fiihi sawaa jedhe laal. Abbaa qabeenya kenneef san ka qabeenya hin kenniniif walitti diraa qaba jedhe Rabbal Aalamiinni. Tayyib, ulamaa'iin kun, du'aanni kun ka gammoojjii baddaa keessa deemu yoo gaduma taa'ee lafa qotee lafuma bocee homa jiruu isaa yaade, eenyuttu nikaaheedha olii gad deeme? Eenyuttu zinaa haraama godha? Rabbiin Akkaawuntii kanaaf namni wal tun caalchise waan kana ta'eef guyyaan har'aa kun Laa, rakkoon qabu, haa maxxansamu. Ayyee. Kana moo Itti fufaa, maxxansanii akkaawuntii irraa dubbatanii. Akkaawuntii jedhama malee kanaaf adamnaan haa Laa, kanaa miti, kanaa waan miti, kana lakkoofsa ta'eef akkaawuntii baana. Xaalibu ridallaahi Allah yurdiikum bijannati na'iim alladhi wanni jennu hin jiru. Wallaahi, guyyaa gammachuu, guyyaa seenaa gootanii hawaasni keenya asii bahuu qaba. Kullu hizbin bimaa ladayhim farihuun. Akkanuma itti fufaa kaa, Ustaaz Ibsaa, isin wajjin jirra, Sheekh Taahir. Abu Musab, ulfaadhaa. Marhaba. Ulfaadhaa, osoo nam tokko isin himin of waamtanii dhimma islaama irratti argamu. Nafsiyyaa cabsitanii namummaa keessanii fi quuqama diinal islaamii qabdan, namni asii gama bahra gama cehee Gazaaf quuqamu daa'ii isa bira jiru akkamitti akka hin quuqamne nu garsiiftanii, ulfaadhaa, galatoomaa. Ammoo deeggarsa jalqabnee jirra. Nama 10,000 10 qofa nuu kennu, nama 200 barbaannaa jenne. 200 karaa gabaabatti 2,000,000. Abu Musabillee 10,000 isin biraa na fudha gahee jira asharaal. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi isin irra haa jaallatu, ulfaadhaa, galatoomaa. Malayni isin bahe, ulfiini bakka isin haa bu'u. Hayyaakum Allah. Hayyee, Sheekh Xaahir, barreessuu jirtanii? Nama 5, nama 5, nama 5, nama 6 barreessine, 10,000 10n nama Garan 6. as deebi'a, Ustaaz Nama 6. Ibsaa, garan as deebi'a. Muraad Goree, Muraad Goree, qarshii 10,000. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ee, akkasi. Muraad Goree, qarshii 10,000. Doolaara Duniyaan 100. marti gara kee haa gortu, Muraad Goree, duniyaan gara kee haa gortu. Qarshii 50,000 jedha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rabbi isin irraa haa jaallatu. Allahu Akbar. Galmeessaa, galmeessaa. Allahu Akbar. Idris, qarshii 5,000. Qarshii 10,000. Allahu Akbar. Murteessaa, Murteessaa, qarshii 10,000. Idris, qarshii 5,000. Iddoo biraa deemuu qabna. Sa'aatii gabaabaa keessatti. Abdii Arsii, qarshii 10,000. Allahu Akbar. Abdii Arsii, qarshii 10,000. Nama 9 geenne. Bittee godha, Oromoon hin bitti bara, Rabbi ol isii haa fuudhu, wallahi. Allahu Akbar. Ali, Allahu doolaara Akbar. 100. Allahu Akbar. Ali, Ustaz doolaara Umar 100. Sharafattiin Abdulqaadir. Rabbi isin irraa haa Sharafattiin jaallatu. Abdulqaadir, qarshii 10,000. Sharafattiin Abdulqaadir. Abu Mus'ab. Sharafattiin Abdulqaadir. Tayya askariya, tayya askariya, guyyaa mara wal agarra jenna, wallahi. Ustaz Najjash. أنتم كمان محلل أنا. سياسي في إثيوبيا، تهيا عسكرية، والله جرادة. Masmara tokko irra jirra. وفقكم الله. Du'aayii godhaa kaa isin, namni kennaa jira asiin, du'aayii godhaa isin. دعائي قويا. Du'aayii godhaa. دعائي عامي قونا، دعائي عامي قونا، قويا دعائي عامي. Du'aayii godha. Du'aayii godhaa jala isin. Abu Musab. Ayoo. Du'aayii sirrii naa godha. Ayoo. 50,000. 50 qarshii 50,000 faayoo qarshii 50,000 Allahu akbar. خزائن السماوات qarshii 50,000. Rabbi isinii haa kennu wallahi. Rabbi si haa kaayu. Gadbii asaasaa qarshii 50,000. Sadarkaan kee ol haa deemu. Laal. Gada basaasaa qarshii Qarshii 100,000 san dhugaadha. 10,000. Gada basaasaa qarshii 10,000. Qarshii 50,000. Jaalattuu diin islaamaa sirkaa qarshii Allahu akbar. 10,000. Allahu akbar. Jaalattuu diin islaamaa qarshii 10,000. Maallaqa. Allahu akbar. Allahu akbar. Warri Arsii Allahu akbar. Qaasim Arsii 50,000. Qaasim Arsii qarshii 50,000. Allahu akbar. Allahu akbar. 50,000. Haa jaallatu Allahu akbar. Qaasim kana Rabbi haa milkeessu. Allahu akbar. Haa fuudhu. Walii Rabbi isaa haa deemu. Sadarkaan kee ol haa deemu. Qarshii 1,000. Burhaan qarshii 10,000. Allahu akbar. Burhaan qarshii 10,000. Burhaan jechuun maal jechuudha? Dirhaan jechuudha afaan Amaariffaa. Dirhaan jechuu san jee. Haniifaa Muhammad. Dirhaana mana keetiin dhabin. Qarshii 10,000. Dirhaana zaahiraa baay'ina hunda Rabbi sin dhorkin. Haniifaa Allahu Muhammad. akbar. Freedom qarshii 100,000. Allahu akbar. Freedom. Allahu akbar. Allahu akbar. Maski ergadhu. Freedom mee freedom illee gastii haa seenu. Freedom illee galchaa. Maski ergadhu. Nama galchaa jedhanii nama galchaa jedhanii nama galchaa. Warra kennate maqaa Freedom illee galchaa. Mee nama galchaa. Namni amma Umar Al-Faruq. Kuno freedom seena qarshii 100,000 ka jedhe kun haa seenu nama freedom. barbaadaa jirra. Bashaashaa mucaa shawaa. Seensifne kunoo. Freedom. Freedom Allahu akbar. Mee freedom haa dubbatu. Freedom seenee jira yoo neetworkiin isaa hojjete warroota kennatan Rabbi kennaa dhuma hin qabne Rabbi Toora qalbii akkaawuntiin nu maxxansa. madda qadaada hin qabne Rabbi isinii haa qoba keessanitti imaan isinii haa roobu mataa keessanitti beekumsi haa roobu wahyiin Qur'aanni hadiisni rasuula Rabbi Maali qarshii 100,000. Qarshii 100,000. Jimmaali 100,000. Waa shettaa Freedom Akkas. warroonni kennataa jirtan asirratti ol bayaa. Ayyee Abu Hanifa qarshii 20,000 dha. keenya Nama 20 hoyi. Abu Hanifa galchaa. Abu Hanifa qarshii 20,000. Abu Hanifa Abu Hanifa Abu Hanifa Namoonni kontaaktii nama kun osoo jiraate bareeda. Akkaawuntii jala maxxansa ashessaa asheexaayif Si jenneen itti kennineerra. Toora qalbii ayyee xiyyaa 25,000. Kiyyaa ol naqa. Kiyyaa. Warri mallaqa kennu haa seenu warri mallaqa gurgurtaa kennu haa seenu. Hayyoon 20,000. Allahu akbar. Rabbi isinii haa kennu wallahi. Har'a dabarsina konkolaataa kana. Insha Allah dabartu. Yaa Rabbi ani hin beekne si malee. Arjaamu ani hin beekne si malee. Beessan deene harka kee malee Rabbi kookanan kaasina jaatu sunan baa. Jiruu qadaraan quraanaa tokko harkaana imaana. Galmee dur Rabbiin galmee isaniitu deema sifaana. Tattaaffii sababaaf goonaa rakkoo Rabbiitu wal'aana. Hin dhiphatu hin rakkaatu mu'minni gaboona. Argannu hamdii deebifnaa yoo dhabne sabriidha goona. Ni taatii duraa ni beeynaa bubullee jiruu qaraana. Ni taatii duraa ni beeynaa walgarraa ni nuu bayaana. Yaa Rabbi anneen hin beekne si malee dureessan deeyne harka kee malee Rabbi koo kabiraa hakkaan hin eeyne. Ulaatee duraanan kaasin hajaatu sunumba. Allah yaa jabaa heelaa fi quwaa si qaba. Masha Allah. Heelaa fi quwaallee qabnu si qabna. Qabnu si qaba. Nurraa kaasi waan nu dhibaa. Khaliqa samii torbanii fi handachiidha. Uumaa bareechee laalimee badiicummaadha. Akka waan namaa hanqinan gartuu qophaadha. Asiin sirreessaa. Irraa himimee hanquudha. Ijjitee xiqqoon gaddeebiti qaanfachaadha. Kanaaf gabbarraha isaaf goona ibaadaadha. Ifiif gabbarrehe gamana yaabnaa khalqiidha. Allah yaa jabaa heelaa fi quwaa si qaba. Allah. Nuti heelaa fi quwaallee hin qabnu si qabna. Harka siif haa diriirsitu, harka diriirsi. Tayyaa Ustaz Umar askariyaa. Faruq, ya marhaba, ya marhaba. Yaa marhaba. Jarman. Naafi Abubakar qarshii 100,000 jedha. Naafi Abubakar qarshii 100,000 jedha. Mee gaastii nu naqaa namoota akkanaa kanneen. Ergadhaa jarana ergadhaa jarana ergadhaa. Guyyaan har'aa guyyaa qubni waan 4GD barreessu osoo hin taane waan gurguddaadha waan galchu qofa barreessu. Ustaz Umar Faruq. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan, nagaa qabdani, fayyaadha? Baga jiraattan, nagaa umaamii fayyaadha. Yaa marhaba, barakallahu fiikum. Jamaa keessan keessa Hayyaakum Allah. Laa teessan anumatti asii isinii fuudha tabaale akkasitti Abu Musaabiin jedha waqqaadhaa taassanbata. Allahu akbar, masha Allah, insha Allah kenna isin abshir. Ee, akkas godha. Masha Allah, waan bareedaa irra jirtan wallahi. Haqiqatti Sheekh Abdurrahman jechuun gaa nama Rabbiin khidmaa nuti diin Rabbiitiif khaddamu kana hunda caalaa isaanii fi namoota karaa akka isaanii qabatetu caalaa gahee guddaa taphate jedhee yaadaa jira. Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala akkasitti isaanii haa herregu. Namni diin Rabbii kanaaf beeki kan ummata Islaamaa da'watti yaamuu fi ka ammoo ufii isaati nama Rabbitti takkaa Islaamummaa hin beeku. Irra guddoo fadlii waan silaa ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله jedhame Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Irra caaltuu nicmaa guddaa isaantu harkaa qaba. Rabbiin jazaa isaanii haa kafaluufi. Sheekh Abdurrahman jechuun Xaalib Ridallah, nama Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa tana laaffisee fi ammoonni ani hawaasa keenya kanaan jechuu barbaadu, isaan khaddamuun keenya kun, isaan bira dhaabatuun keenya kun sababa nuuf bal'innaati, sababa nuuf riskii ta'a, sababa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf nutti riskii bal'isuudha, sababa Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa khayrii hunda nu banuuti. Qissaa takkatu jira, nama lama sahaaba Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam. Sahaabtichi tokko nabiyyi Rabbii biratti barata, hadiisa Rasuulaa kana dhageeffatee Rasuula Rabbii bira gala. Inni tokko ammoo meeshaa harkaa kana hojjeta. Meeshaa harkaa hojjetee riskii achi galatuun galgala galee darasicha obboleessa isaa kan Rasuula Rabbii biratti baratu kana waa riskii kennaaf, waan waa guyyaa dalagataa oole. Waciin kun itti heddummaatee jennaan Rasuula Rabbiititti himate duuba. Yaa Rasuula Rabbii, gurbaan kun gaa olumaa gad deemeetumaan isinuma bira hadiisa hojjeta, isinuma bira hadiisa dhageeffata. Anammoo guyyaa hojjetaa oolee galgala ammoo kunoo isuma khaddamaa jira. Mee akka inni harkaan tattaafatu ajajaa jedheen. Achuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam atummaanuu sababa isaatiin rizqiin teessee dhufaa jirti jedhanii nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Nuti sababa namni ulamaa'in Islaamaa diinitti nama yaamuutiin, sababa ulamaa Islaamaa khaddamuutiin nullee rizqiin keenya, balballi keenya nu banamuu dandeetti. Kanaaf sheeka keenya haa gargaarru isiniin jedhaanillee gama kiyyaan haga humna tiyyaatiin inshallah duratti illee tanaa walitti yaada amma qarshii 10,000 ergaa fi akkasitti sheeka keenya bira haa dhaabannu waan dandeenyu. Wallahi sheekni keenya as durallee wal argine, nama miskiina, nama lubbuu dheerina kanallee hin qabne, nama duniyaa irraallee dantaa hin qabne, jireenya Itoophiyaa jireenya ulfaataa san keessatti baadiyyaa adda addaa keessa deemanii nama diin Islaamaatiin khaddaman. Nama akkana diin Islaamaa khaddamu kana ammoo nuti yoo nuti nama akkasii san bira dhaabanne, yoo nuti nama miskiina akkanaa kana, nama dandeettii osoo qabu, osoo hojjetuu danda'u, osoo barnoota nama beeke, nama digrii hedduu qabu, namni sun nama dandeettii hedduullee qabu. Nama kallattii fedhen hojjetee jiraatee of jijjiiruu danda'u. Walaakinnahu آثر الآخرة على الدنيا، دنيا الرئيسني آخرة سنفلة لله تربو ما سنفلة. كناف نما كان بيرا هذا بنو سنين جدا أكسي تفوفا إن شاء الله اسم مولد جل. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير الجزاء. كنا اسم كنا تنلي ربي سدب تنلي ربي نسن الراحة كبر ربي سن الراحة جالته. أما غيرك التي دي كسات هدي بينو شيء طاهر ميجين ينام لك خفصة. شيء طاهر مدركة كبايسين جبيسة متى قبضني جرتني. لكوفسان نما ميجين سجلي وفي الرابنا سجلي شوف هاجر. Ilaamee waan jedhu itti afuufamu amma namoonni qarshii 100,000 jedhan 25,000 jedhan kunniin gasti irratti ol bahanii kunoo dhugamaan kennuuf deemaa jira. Nama lakkoofsa qofa barreessutti hin haajamnu nuti. Kottee har'a soba ittiin namni barreesse guyyaa boruu irraa kaafatamu san hin barbaanna. Amma baay'inaan gara nama 32 nama 32 geennee jirra. Yoo dhugaan balaa ofitti hin barreessin jedhaanii. Dhugaa malee. Akkasii nuti ififuu dallaalaa. Dallaalaa gartee ififi sawaaba irraa barbaanna jannata irraa barbaanna waan kanarraa khayrii isaan wareegamanii gaara keessa deeman san nutilleen gama keenyaan hangana wareegamnee yeroo teenya gubnee hirriiba keenya gubnee teenya ati maallaqa kee gubiiti rafi hirriiba si hayyamna inshaallah. Yoonii fi asuma folooruun heddummeessuu taates kunillee khayrii guddoodha obsii taa'itiin wajji turi ammoo 10,000 katabeetiin achumaanuu dhabama yoo jettees sangaa rabbi si haa dandeessu atumaa usiin jenna inshaallah. Harka naa diriirsaa itti fufaa sagantaan teenya eegaltee jirti warra kennatee rabbi haa kennu tatti aantuun jawwanii warra kennatee rabbi haa kennu. Bara waan jiru warra nama shawwadu rabbillee isuma shawwada warra nama shawwadu rabbillee isuma shawwada. Wallahi shakki in kennini dhiifadhu hin barreessin nama gashii hin godhin wallahi hin barreessin. Jiru maal beeytani Sheekh Abu Mus'ab waan biraatii miti waan galchuu hin deemne asitti hin barreessina gashiin shawwadaan fakkeessuun islaamummaa illee hin fakkaattu nuti garee paartiitii fi baandiitii miti garee da'waati. Saba koo qarshii 100,000 jettee. Saba koo gasti ergadhu ol seeni. Gasti ergadhu saba koo ka jettee qarshii 100,000 jettee. Inshaallah rabbi sirraa kee ol seeni yeroo tokko sagalee keessa dhaguu barbaanna. Yeroo tokko sagaleen koo jiraa? Injira. Yeroo tokko tokkoffaa ajandichaa namoota amma reefuu dhufaniif ibsa. Lammaffaan immoo warri maqaan keessaa waamamu amma hin barreessinaa adda baafachuun rakkisa waan ta'eef maqaa isaanii waamuu hin danda'ama miti. Aywa. Amma yoo barreessitan maqaan keessa wal nu jalaa dhaawa galmeeffachaa irra waan ta'eef Muniir Arsii qarshii 10,000, Burhaan 10,000, Saadama Ibrahim qarshii 10,000, Qaasim Arsii qarshii 50,000, Nimoonaa Diishland qarshii 15,000, Faatuu qarshii 10,000, Sumayyaa Swiit qarshii 20,000, Mustafaa Jaalalaa qarshii 10,000, Muraad Goree qarshii 10,000, Ibsaa qarshii 10,000, Mustafaa qarshii 15,000, Dammituu qarshii 10,000, Urjii Wallaggaa qarshii 30,000, Allaamuddin qarshii 30,000, Laayilaa Iluu qarshii 10,000, You are Muslim qarshii 50,000, Toofiq Alii qarshii 10,000, Freedom qarshii 20,000, Sharafaddin Abdulqaadir qarshii 10,000, Caalii $100, Abdurrahman qarshii 10,000, Sabboonaa Fiqir qarshii 10,000, Abbuu Haniifaa qarshii 20,000, Abbaa Haqaa qarshii 100,000, Misraa Adam qarshii 10,000, Nizee Jimmaa qarshii 10,000, Foozii qarshii 10,000, Riyaar Tokkichoo qarshii 20,000, Raamii qarshii 20,000, Awwal qarshii 20,000, Caalii qarshii 12,000, Naafii Abdulqaadir qarshii 100,000, Ibroo qarshii 100,000, Ziyaad Arsii qarshii 5,000. Warri maqaan keessaa waamame already galchineerra jedhaatii lakkoofsa 99 nu barreessaa warri galchitanii warri maqaan keessan asirratti dhahame jechuudha. Maqaa keessan irra deddeebi'anii barreessina adda baafachuun nu rakkisa. Ajandaan irra jiru immoo daa'ii keenya beekamaa Ustaaz Xaalibuu Ridallaaf. Akkuma nuyi duula konkolaataan haa bitamuu fi miillaan deemanii daawaa gochuu qaban jenneetu torban kana miidiyaa irratti duulaa turre. Har'a duulicha sana bakkaan gahuudhaaf jirra. Warri ajendaan kun haaraa isinitti ta'e jechuudha. Akkana, wassalaamu alaikum. Abdi, salaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullah. Baarakallahu fiikum. Yaada tokko dabaluu barbaada. Namni bakka nashaaxaa kanatti, bakka wanni kanatti waa hin kennata, waa hin niyyata, walaakinnahu waan san galmaan gahuu keessatti inni argamuu danda'a. Waan san keessatti namni Rabbi isinii laaffise waan kennatan san awwala yeroo niyyaa keessanii ni ergaa irratti niyyadha hanga danda'amin. Maaliif? Rasuula Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam "Alcaa'idu fi sadaqatihi kalkalbi yaqiicu thumma yacuudu fi qaycihi" jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni waa niyyatee waa sadaqatee, gammachuun haa ta'u, niyyaa Rabbii toluun haa ta'u, kallattima kamiinuu waa niyyatee ni kenna jedhee erga niyyaa ofii san xumure booda haalli naan mijaa'u, aboonni kun na guddate jedhee shayxaan isa waswaatee waan silaa niyyate san keessaa ofirra as deebi'ee osoo hin bakka san galmaan hin gahin hafe, akka saree haqqee ofirraa baastee booda waan san ofitti deebistee fayyadamtuuti jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf waan niyyatu hundi kennayyuu yeroo gabaabaa keessatti akka carraa kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu galmeessu hirmaadhaa. Ammoo waan san galmaan gahuu irratti, erguu irratti hatantamaan akka godhamu isin jechuu barbaada. Itti fufaa, baarakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Yaadachiisa sirriiti. Mallaqni gaafa ati kennatterraa keeti miti. Deeyni das biratti. Kennatteemi hamilee nama cabsuu, ofiin sobuu, Rabbiin sobuu waa hedduu balleessa. Sababa kanaaf khiyaanaan kun khiyaanaa nama dhuunfaati miti. Ummata Islaamaa jedhudha. Ummata Islaamaa guutuu. Mallaqa tokko kennattee tarii dadhabuu danda'a. Garuu immoo osoo hin kennadha. Kanaaf saba koo dhufee jira, yoo dubartii ta'e hin beeku yookaan dhiira ta'e hin beeku, saba koo yoo jedhu nama hunda jechuu danda'a waan ta'eef guestii sagalee banadhuutiin mallaqa 100,000 kennan fakkaatereef. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nama wal jalaa galchaa buusaa, du'aayii godhaa, nama wal jalaa galchaa buusaa, namni akkasitti ni kenna. Inshallah birri 100,000 ni galchaa. Wallahi wallahi wa rabbul kaaba silaa makiinaa ni bitaafanii ishee xaalibuudha, wallahi naami jaahudite malee. Askariya. Wallahi ni bitaaf silaa. Mashallah, mashallah. Inshallah abbaa 100,000 eenyu birrii 100,000 ni kennaa, sirri du'aayii naa godha, Rabbiin duniyaa nutti haa kennu. Ustaazota keenya mataa mataan ni binnaa fi inshallah biiznillah Rabbiin nutti haa kennu. Du'aayii nuu godhaa sirritti. Wanni barbaachisu sani nama wal jalaa galchaa buusaa, namni ni kennaa, wal jalaa galchaa, du'aayii godhaa fi buusaa akkasitti. Saba koo, akka inni mallaqa kana kennu wallahi qalbii keessa na deemu konkolaataa tana asirratti arge, konkolaataa inni irratti deeffate tan konkolaataa keessaa Kanaa ol goonee jirra ustaaz, kuni waan laafadha inshallah. Obbo gariin amma harree asirratti hiitee dhufti, laal waan guddaan dhuftee konkolaataa kana wayita argite si gammade. Abbo tahiyya askariya, Rabbi waan kee haa dubbatu, qadiyyaa tee Rabbi malee namni keessa seeni, wallahi kazaa'ina samaawaataa fi dachii Rabbi si haa cabsu, waan ati yaadne olitti Rabbi si haa ta'u. Ya Rabbi. Du'aayii namaan eeggatin katakaaliqa samaawaataa fi dachii malee konkolaataa isaan argitanii as keessaa mul'ata. Kiristiyaanoo Looraantottu yaabbate konkolaataa akkana. Tahiyya askariyaa, nu jiraadhu saba ko, wallahi thank you. Yoo biyya Ameerikaallee jiraatte nu jiraadhu, du'aayiin haganuma wallahi. Maqaa saba koo jedhu guutuu walitti qabatte, waan ati hajamte. Akkana wallahi. Wallahi maqumti ati moggaafattu waan addaatii miti, waan naannootii miti, waan biyya guutuu walitti moggaafatte, waan sila ati itti hajamtu, meeshaa dhalli namaa ardii sanarratti itti hajamu. Ta'a.